Farsiise ajajoota beekuu dhoysa maariisise yaada isaa qeebalee hedduun jaaladheeyse namkum diidamii ol imaamticha geeyse. Iftahuu dinnaan ifnu godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu Daawit ilmi baay'ee zilaalu. Imaamni inni dhufnaan baay'eerraa gammade namkum diidamii ol shahadaa qabate baalee fi dawwaroon tan dur harkaa baate harka islaamatti Ahmadiin deebite. Karaa hadiyyaatti hoggaanni fe'ate san duraas hadiyyaan tan islaamaa turte mootichi hadiyyaa xalayaa ergate na ajaaji ja'een achi waan barbaadde siifin ajajamaa akka ati feete. Maaliif wal waraannaa je'eeti gaafate amiirris gammadee qaallichaa simate hoota kabajaadhaa kaayee fi raawwate warra isa waliin jirullee simate kanneen hin kafarree akka jaara hute garuu waggaa waggaan gabbaruu eeggate akkasii gattaa'ee jara odeeffate. Gabbaruu jennaansaa maallaqaa seetanii dhagay hoggaa isaan amiiraaf himanii hanga isaan miidhaman harumaa hundaanii akkamiin waggaatti jara gabbartanii. Gosa moototaarraa bareedduu filanii waggaa hunda dubraa kaafiraaf erganii amiirri gaafatan waa'ee dubbisanii. Jarri qalbii cabaa amiiraaf himanii abbootii nu duraa ergaaniif cabsanii humnan qabnu firraa deebisuu yaanaanii. Yoo dhufan nu saamuu masgiidaas diiganii hoggaa ergaan dhuftee waggaan si geenyaanii intala bareedduu qophaawaa isaanii irratti salhannaa osoo hin du'inii amatuu erginaa maallaqaa waliinii. Seeyfiin bitannu sodumaa isaanii fardalee xaamalee horrichaa wajjini yaabbannaan nu reebuu cabxe haamileeni akkanuma madhaallee nulleen abboonnini arrammoo cabsitee si amiirrini amma yoo deemte humaanu godhanii. Gamaa fi gamanaa nu ukkaamsuu yaadu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu Daawit ilmi baay'ee zilaalu. Dirraan gabaabsaa seenaan dheerannaanii barumaa kanatti waasilii to'atanii Tigraay gahan boodaa osumaa yaa'anii Tigraayitti duuluuf hoggaa murteessanii garuu warri Tigraay madaafaa qabanii qawweedhaas ni qabu tani dhokkaasanii akka godhuu qabu yaade amiirrini madaafaa bitachuuf irraa murteessanii gara zeeyilaa ergan garee bituwaanii itti duulee cabsee mishigii isaanii qabrii Najaashillee ziyaaraan achiini haati warra isaanii ulfa yeroo sanii isin achi deenyaan Najaashii baasanii. Ammas limna dingil loluu yaali jira deddeemee dhokatee suutan nama jaara iddoo amantaa fi bakkumaa hundarra dirmachuu Awurooppaa gaafatee boodarra Portugaaliif ergee xalee akka biraa bar 15 fi 35 irraa. Je'een nu rakkannee kottaanuu gargaara. Yahudiif Muslimaan nu lachuuf daangaarra. Kana waraanuudhaaf nin baasa waa maraa. Obbolaa amantii wal qabnaa hadaraa. Amma immoo ifiifuu rakkoo keeysaan jira. Wilii hin fudhadhu ajajaas Misrarraa. Arrumaa nuuf tumsaa kottaadhu gargaara. Wanni na yaaddeessu hogguu yeroo maraa. Fagaachuun keenya kun biyya Awurooppaarraa. Diiniif goofuu tahee hedduu nu mararaa. Namaa fi dahabnis biyyeedhaa na biraa. Madaafaa dhukka'uu qofaan fedha sirraa. Tana na gargaarraan na baasaa waa maraa. Obboleessa amantii nutu waliif firaa. Xalayaan dhaqqabdee geesse harka jaraa. Xalayaa akkanaa jaraaf barreessullee Muslimaa waraanuuf yaade akka malee. Gargaarsi immoo ture oolee bulee osuma amiiraa dheessu seene qilee dhukkubsaatee du'ee lola tokko malee. Gadaam Dabra Taaboritti Tigraay awwaale. Xalayaa san booda waggaa 5 taa'e ilmi isaa Galaadiyoos bakka isaa bu'e. Inninis ummata kadhachuu gattaa'e ummata sossobaa ka'aaloo laaje'e. Osuma akka jiru deebiin isa gahe ergaan Poorchugaalii Mitsawwaatti bu'e. Bara furdiif takka faranjoonni gahe erga abbaan isaa du'e waggaa taa'e humni duraan kufee lammada dacha'e. Nuuf ta'uu diinaan if nu godhuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutu seenaa nu madaalu Daawit ilmi baay'ee. Waraanni Poorchugeel jarattiif ergite nam 400 kan hidhannoo guuttate. Hambiriis ni jira walii heddummaate hoggansi waraanaa hangaraas ergamte nama beekamaadha kan seenaan dubbatte. Kiristoofer Dagamaadhaati yooniif seenaa beekte. Waraanaa Tigraay funaannaan qabate laga Ashangee fi laga Ambaalaggee laga lamaan jidduu jarri wal qunnamte. Imaamu Ahmadiin jarri wal waraante anaasaa ja'aniin bakka lollitti taate. Lola jalqabasaa faranjiin moohatte meeshaa isaan dhabuunsaa akka malee miite. Gaara zoobalitti ifirraa baqate lola kanarratti jarri baadeessite. Murannoo dhaqabaa jarattiif karoorse kara Kiristoofar xalayaa barreesse. Je'een biyya teenyaa maaltu si seensise dafaa nurraa yaa'aa je'ee sodaachise. Nurraa yaa'uu baannaan sin garsiisa yaase ani keessan jiru yoo rakkoon si geesse. Qaallichitti hanjamee dubbii isaa laaffise innis akka jaraa sagantaa qindeesse. Paashaa yaaman jiruuf waamicha dhiheesse Yaman yeroo kana harka Turkii jira. Hoggas imaamtichi beekameeti jira. Lola shumburaa kuree santu godheef gurra. Isa faarsuuf mootiin Turkiidha Turkirra. Jeyna tokko qabnaa je'e Habashaarra. Jarritti tumsinaan innis yaame firraa. Kennaa hedduu ergee geessee haaraa jara. Kennaa taana keessa namootaatu jira. Namoota booji'ee ilma moototarraa. Gamaa fi gamanaa nu ukkaamsuu yaalu akka waan abbaan isaa abbaa.